Maal si tumne harka Gaala si cabee gana. Gaala si cabee. Adabatu jiru si adabni mee karaa qaduu bisu. Maal si balleessite kana goota? Inni lee mataan keemu inni maaliif urjii jalaa hafuu didee urjiitti Urjii tun maaliif dhiira? Urjii Atis maaliif? dhiira innis dhiira maaliif urjii dhaadatan isiin dhalaadha maaliif jala deemtanii yeroo hunda itti dhaadatan? Wantummaan jala Ani deemtu urjii maali? siif duuba jira kaana isin qabe ammas Duuba taanaan jira, borus duuba jira. taanaan urjiin ni baati. Ni baati. Ni baata akka achitti dhaqee hin baasan akka fattaala abdii Feetu oolutii baatii miti. feetu duutii nan Wallah akka keetitii miti. Sin dakalu. Sin dakalu Nan dakalu, aywa. lubbuu ta'e dhabdaati. Lubbuu Na ta'e dhabdaati. dhageettanii abdii. Maaltu si Na dhabdu? dhageettanii Abdii. waan feete godhu urjii yoo ana sitti ilmaan isaatirraa hin dhabsiisin Bilaal warabbii yoo itti barbaadanii an yoo an kaalidiin nafsa isaa hin dhabsiisin hin agarta. Garuu urjii immoo ni baata. Irraa gabaabsina isa. Urjiin laal urjii wanni an si himu haadi isaan si hidhaniin san Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota urjii Toop akkam jirtu fayyaa keessanii isiniin jira. Salaamtaan keenya bakkuma jirtan itti isin haa qaqqabu. Akkuma beektan akkuma viidiyoo duraatirra argitan akkuma viidiyoo abdii maraa ture har'allee deebinee jirra isiniin jira. Quba qabdan isiniin jira. Wanni irra deddeebi'ee isinii himu tokko hin jiru. Mee salaamtaa gaafadha asumaan osoo hin tare. Himee jira. Anarra kinoo akkuma argitan kana ni argita atillee siin jedha abdii. Akka kee akka ati miciyoo daratu sanitti akka ati urjii harka hiitee luka hiitee akkasitti kursi irratti hiitee itti taphattu sanitti jechuudha ani ittiin taphadhu. Ani akkanumatti ilaal hidhama hidhuma harkuma bichaa hidhee teessisa malee nuti maa onneen nu sibiila miti nuti keenya hidhaa dhala akkasitti hiitee akka ati itti hiite san ni arganii hordoftoonni keenyallee ni argan jedhee yaada. Ani akkasitti illee kaalidiin hin hidhu. Tamaam dursallee sii himee jira. Viidiyoo duraa irratti jechuudha. Viidiyoo duraa irratti sii himee jira. Mana kiyya jechuudha. Bakka jirullee, mana naannoo jirullee hunda naannoo wajjin sii himee jira. Kottu baasee. Koottuu baasi siin jedhee ni sodaatte. Sodaa keetiif natti dhufuu diddee, manatti dhufuu diddee urjii qabdeemi homaa rakkoo hin qabu. Garuu akka urjiin baatu akka urjiin baatu ammas tana borus tana takkaa ittiin shakku. Laakiin immoo laakiin immoo ani akka akka ati akkatitti urjii urjii hiite sanitti ani hin dhukaalidiin. Tamaam maaliif yoo jette ati dhiira urjiin dhalaadha dubartii keessa teettee Dubartii dhiira hidhee. Dubartii keessa teettee naan dhaadatta akka mana kiyya wallaaltee kan mana kiyya sii hime jechuudha. Tamaam. Laakiin immoo ati maal jettee nadhoo jettee mi nadhoon nadhoon kenne si hiyyuu akka yaa yaa fattaala yaa amma hin dubbane barooma si arrabsuun wallaale bara yaa abdii. Onnee hin qabdu waan taateef maaliif si tuffadhee jira inumaayyuu si tuffadhee yookaan si tuffadhe maaliif ati onnee miidiyaa malee onnee as baate akka dhiiratti dubbattu hin jiru nuti dhiira qabneeti akkasi dararuu jirra akka kee dhalaa qabnee dhalaa wajjin dhalaa keessa ta'ee nama hin arrabsinu. Kanaafuu akka ati onnee hin qabne si agarree jira jechuudha. Isaa ol lalaa. Tamaam onnee yoo qabaatte manni Dhufee- kiyya kana dhufee haa baasu. naannoo wajjin si hime. Maal gochaa irra deddeebitee abdi Mustafaa agari kaa sarittii teessan sareen si fattaala. Wallaahi fattaalaati. Nadhoo nadhoo nama jettati nadhoo dha'u kan nadhoo keessa teettee harakaata gootu. Yoo dhiira ta'e- Dhiirri dhiirumaa wajjin tolti maa asiin bahin. Dhalaa dhalaa Haga dhalaa akkasitti qabdee dara. darara. Dhufee saahiba isaa baasu. Tamaam. Yoo ati akkasitti urjii tumteemi ani garuu amma hin dararu ani laaffatee jira kun na harkatti du'u ka'e abbaa ilmaati nafseen isaa keessa uu ba'uu kaate harka takka itti ol hin fuudhu garuu immoo wanni si Ganaa himu harka- Kaalid harkaan tuuta ilmoo du'aa waan wanni an si himu Kaalid abdiin urjii gadi yoo Urjii gad lakkisi dhiiste jecha. gadi si dhiif. Eh, dirqama. Ammallee irra deddeebi'ee marraa dhibba si hima beekaa haadha gani hordoftoonni kennallee haadha gani Eh, ilaali achi ilaali. hordoftoonni urjii tuubbi hundi keessanuu ni dhageettan Ah. isin jedha. Amma ani kana harkaa irraan ka'u na harkatti du'ee jira na harkatti laaffate. Amma laaffate kana Ya? faayidaa argate Urjiin immoo akka isiin baatu quba qaba. In baati ammas tanan borus tanan an urjiin akka dhiirati dhiira akka akkasii kana dhiira akka abdii kana shan jahan torba ni caalti. Maaliif yoo jette sodaaf jechuudha sodaaf intalaa dhala harkaa luka hiitee kursirratti hiite. Mee maa hiitaree leeshiite isiin tun dhala laati dhiira. Leeshii taree. Boo akka horii Hin xaawaa- dhiiftu. akka horii Hin xaawaa dhiiftee jedhanii. bira tettee irraan haasoftu akka nuti bira teennee irraa haasofnu. Amma nuti san Nuti tuqne saahiba nuti ta'a. dhiiraa isa ati dhalaa akkasii hiitu san nuti dhiiraa akkanatti osoo harkaa luka hin hidhin akka keessanitti bira teennee ha Akka isaan haasofsiifna godhan san nuun jechuudha. goonee oolu. Ati garuu intala dhalaa akkasitti hiitee dararuun sun maali? Leeshiita. Maaliif mee wanni akkasitti hiitee Booda Ani amma ana nan argattu. Ani ani urjiinuu siif geeta ani nan argattu. Ani ani hin beeka jechuudha. Ani si beekame onnee hin qabdu. Osoo onnee onneen argachuun qabaatte jechuudha mana kiyya dhufta. Dhugaa si hima kana liqimsi dabeessa. Waan dabeessa taateef dhalaa jala deemtee dhalaa qabda malee osoo dhiira taate anumaaf baata jechuudha. Mana kiyya si himee jira. Silaa onneen qabu warra onnee qaba. Kanaafuu Harka irraa mura jetteemi yoo mee ati dhugama dhiira taate hiitemi qabdi akka ati hiite ittiin amana rakkoo hin qabu hidhi tumi urjiin garuu siin amantu dhugaa rabbii siin amantu an ammas taanan borus taanan siima Inuma an amantu. urjii ni beeka. Ha? Atuu sodaa irraa hiite akkasitti tumta malee mee ati dhugama mee dhugama yoo dhiira taate urjii irraa hiikiti irraa hidhaa san irraa hiiki akkasitti dura taa'e Dhaabbatee itti haasa'u hidhaa san irraa warabbii hiiki. cidhaana keessirraa murti. Boonni akkasii qaban. Cidhaana keessirraa murti. Ammas taanaan urjii harka hin kennin. Yoo inni achi waa takka si godhe si urjiin aadidha urjiin shabaaba waa takka irraa hin baane. Warra Garuu jiraatu, abbaa warra ilmaa jiraatu. abbaa ilmaatti yaadi. Maal Yoo gataan nagaan booda? gara ilmoo Itti isaatti godina haa maal? galuu jette mucayyoo harka irra hin Maal kennin. balaan irraa eega? Ati harka irraa mura jettee mi urji warabbi Maal irraa cidhaana isaa irraa mura bakka akka addunyaaf haa Inni bakka kalaas malee falli takka hin jiru. Kanaafuu Narraa eegaa jiru maatu. Ani harka irra hin kaa'u Kaalidiin amma boodallee hin tumu kuni laaffata Sirraa ta'u hin fiitufu achi fayyaa gadi dhabe abdiin urjii urjii gadi dhiiftu lakkisi. gadhiisi. Itti maal Itti achi gargali. Yoo si dhagaye saahiba Yoo si dhagaye saahiba kee. Fattaala ka keetti ati finillee fattaala. Fattaala Yoo si dhagaye. itti fattaala achi gargali. Nuti bar si'uun hiine. Seewni inni akka inni akka inni akka inni biyyoo godhe. Nuti si'uun hiine bar kaalli na caqase si'uun hiine bar. Akka barbaadu Akka isa akka akka urjiititti osoo akka inni urjii Akka inni urjiilee harkaan silaafii luka si'uun hiine bar qata duutatti teessu laaffattee Guyyaa jirti. meeqa argina jiru? Guyyaa shan na Torban Guyyaa shan sibiilutti hin jirru nuti. Sibu akka isaan guyyaa meeqa godhan kan siraamtu goone. Tamam. Qaatu duute. Ammas taanan borus taanan yoo nachi sila akka inni irra godhee viidiyoo san Akka agare fedhaa godhu, akka isa wallaa si fedhaa godhu ajje innis. wallaa si ajjeesa sila Akka mee harka irraa ijji mura ijji jedheeni mee urjii harka harka dhii harka irraa muruu dhiise akkana irraa haa qabu. Qubaan qubaa. Akkasitti cidhaana kee guutuu sirraa muru. Isinuu Asitti nutillee sin dhiifnu akkanatti hin galtu. Jettanii akka feetan na godhaa jirtanii Nuti Akka fedhaa godhu. si'uutu ni hundi. Akkasii Akka miree fedhaa ilmaan kee dhabuuf jala sarartee jirta. Waan fedhaa ta'u. Ilmaan tee galuun feetu. Eeyywa. Nagaan Galuun feetu. Dalilii si jedhu. Hayyee abdi. Dhageette miree. Dhageette laal yoo ani laal lubbuu isa hin baasin Kaalid Lubbuu isa hin lubbuu isaa hin baasin anuu Mustafaa Ismaa'eel miti. Galuun hedduu miidha. Guyyaan jalla boo kun nullaa nuti laafee kan. Laaffate eessa tumna bara kana dadhabne waan kan laaffate nuti hunduu tapha daba si. Haaduu haaduu. Waan naaf dhageessu. Nuti bara ijoollee ta'eeti ijoollee daa'imman saniif yaadu jira Daa'imman malee keetti yaadne amma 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 dadhabnee deemti. Waan kana na tumtanii. Osoo dur na yaaddanii. jechuudha. Ilkaan hin cicciriiti abdii abdii orootuuf jechuudha. Qasaman billaa cidhaan isaa irraa muri irraa muri dhabamsiisin jedha. Innoo innoo si sodaateti si sodaate si Si hidhee akkasii si osoo godha qofa osoo malee. si sodaatuu baate intala dhalaa hin dhiira ta'een anamma Isin osoo ilma dhiiraa taatanii bara osoo nama yaadu taatanii guyyaa shan guutuu nan hiitanii. ganaadha Ganaa ganaa jedhamta, ganaa jedhamta. ganaa duuta Ganaa ganaa hidhaa duuta. tunu dhaamtu. Maaliif Amma utuu bara. Eeggatu jira. Amma utuu ajjeesu Eeggatu jira. Hoo Chaansi dhaamti chaansi si beeku jira. Yoo saayimni Tunu keessa dhaadha. garaa si Tunu dhaamti akka isaan akka isaan Tuni dhaamti akkana teette nazaaraa jette ijatti akkana kana talaanu kee Tunu kun dhaamti. dhaamti ganaa si adamna ganaa rifeensa kana areeda kana gogaa sirraa haanna. Akka mataa jijjiirti Garuu immoo deddeebine. garuu immoo nu hordoftoota yoo inni achi urjii gadi dhiise jechuun nuti gadi dhiifna. Yoo inni achi akkasitti urjii azzabe nuti ganaa qasama rabbi kakka kadhe kaalid qaama isaatirraa hanga waa hir'ifnu tasuma ta'e Dhiiruma inuma. fayyaan galu. Ijoollee isaa dhabuun akkasitti isa dhaba jaartii isallee dhabuun jechuudha. Nagayaan hin galu. Garuu Naga immoo falaa jaabara numaatu. hidhaasa yoo irraa hiite abdi dhageeffadhu kiyyaa fattaala kiyyaa wasaka kiyyaan kiyyaa ana Saahiba isaati yaa nadhu dana abdi ufii haa na beeytami na dheebda an onnee kiyya na beeytaa na bira dhufuu didde osoo mana kiyya beetu si beeka warabbii onnee kiyya beeytaa jechuudha mana kiyya dhufuu didde ani si jamma Inni ni nagaan galuun barbaadu. jalqaba osoo ati urjii hin qabin mecalis osoo ati urjii hin qabin si hime mana kiyya tamaam naannoo bakka galu hunda si hin himne maan dhufin natti dhufuu sodaattee intala dhalaa qabdee jala deemtee dhalaa itti bittee dullatti dullacha dullatti akka teetii itti bittee usatti filma. Kanaaf jechuudha. Na dhageeffadhu. Kanaaf Na dhageeffadhu. yoo amma Dubbatanii laal jedhe. boru boru harkaa luka hidhe akkasitti akkasitti teessisee jechuudha kaalidiin irra taa'ee si agarsiisa. Yoo ati Qopheessee mucaa sana irraa hin hin qopheessee. hin agartu barana naafsi inumaayyuu an amma kaalidii Urjii si gubee urjii gadi dhiise kaalidiin gadi dhiisa yoo onnee qabaate anaaf sitti walitti baya. Yoo dhugama onnee qabaatte mee hordoftoota keenya duratti anaaf sitti wal faam abdi. Kiyyaa nadhicha anaa nadhoon wallaahi nadhoon si gallaa dhiira dhiira akka kiyyaa bira taa'eetiin haasa'utti jira nuti. Tamaam. Dhalaa hin qabne akka qabne. Nuti dhalaa hin qabne Dhiira qabnu. dhalaa dhalaa nu Dhiira dhalte hin keenya. qabnu. Dhalaa keessa deemtee harakaatu goota. Dhalaa keessa taa'ee harakaatu yoo Dhalaa keessa mee onnee onnee akkana tan onnee qabu jettee deemta. Yaa wasaka yaa safattaate. Akka ati fattaala taate si beeka. Akka ati onnee hin qabne si beeka. Bar mana kiyya si hime. Mee yoo dhufe manumallee beekee yoo dhufe jedhee bar mana kiyya si hime bar dursa. Viidiyoo jalqaba marreessan irratti jechuudha. Kanaafuu micayyoo san hidhaa san irraa hiiki. Hidhaas Jaartiin Kaalid haa tumtu aadedha. Jaarsa siiti yoo maal rakkoon qabu. Ati garuu akkamitti tumtu? Ati yoo isii Ati akkamitti tumtu? Yoo Akkamitti os fattaadha ati dhiira isiin dhalaadha akkamitti akkas godha? Ati dhala gadi dhiisi. Jaartiin ta'e yoo tumte isii dhiira. Gasi dhiisa gasi dhiisa gadi dhiisi. Ka urjii qabamuun akkana si gube ana kan guyyaa shan. Ganaa qoloxii kee hunda sirraa Ganaa mura amoota Kaalid nyaata nagaan nyaata. hin galtu kaatillee. Hin galtu nagaa. Nagaan himan galle Kaalidillee. Walaa addunyaa kira isa dhabsiisa akkanatti himan galu. Hanga qaama isaa irraa hir'ifnutti. Ha? Akkasi jechuudha. Urjiin ammas taanaan borus taanaan urjiidha. Achi gargalii galatti. Haada sirra jiru san ilkee akkasitti ciccirii jechuudha. Abdii qabi qoloxii isaa irraa mura. Ana anas si duuban jira. Lubbuun isaa Hanguma an lubbuutti dhufu. lubbuutti. Hanguma an mana sanitti dhufu. Anillee iyyaafadheetuman akkasumatti Kaalidiin asitti hidhee jechuudha. Achitti sii dhufa abdii. Yoo an dubartii sanii wajji harkaa luka siidhee saphii qoggoydu sirraa naatiin erga barbaadde. Amma inumaa ta'ee qabaayyuu. An kana kana Amma dullacha isa dhiisee waan barbaada amma kana kun laaffate yoon harka Laaffate fidu. jedhaa nutu Dhiisee dhiisee kun harka Irraa fidu. hiinaa Garuu makka naaf- tachaasee musaan nama. naafsitti olii bahe. Onnee miidiyaa gubbatti akkasitti dubartii keessa teette akkasitti dhaadattu san intala dhalaa keessa teette ana yoo ta'e ana hin dhuftu mana kiyya hin dhuftu mana kiyya hin beeyta dursee si hime ka intala dhalaa qabdii akkasi harkaa luka hiitee ha? Gubbaa ta'u. akkasi tumtu sun nuti hin tumnu Hin tumnu. hin tumu ani kinoo si agarsiise Laata hidhaan takka irra hin jiru Waan takka. akkasii harkaa luka hiniin hidhaan takkittiin irra hin jirtu yoo baafte urjii baase ufillee mucayyoo harka irra hin kaa'in harka irra kanaan balaa deema laala balaa nafsee namaatu dhabamuu Nafsee deeman namaa booda balaa si himee deema. jira nafsee namaatu dhabama si himee jira abdii mucayyoo yoo gadi dhiiste urjii gadi dhiisi anis gadi dhiisa yoo ati gadi hin dhiisin immoo abadan kaalis ilma Maal isaatti hin jiru. Ha? Urjii bar waa takka irraan baane isin shabaaba ijoolleedha ganaadha. Gana. Tamaam isammoo Inni immoo maatii ijoollee qaba. isaatiif maatii isaatiif maal yaadde? Maal yaadde inni? Maal yaadde? Yoo dhugama mucaan kun garaa si nyaatee ilmaan isaa sun garaa si Maal nyaate maal garaa jechuudha. nyaata nama yaatuuf garaa nyaata nuu yaaduuf Fattaan. Osoo garuu osoo garaa nyaatee dhuftee mana Haadha kiyyaa dhufe mana kiyyaa har'a dhuftee guutummaa ba'a. kan warra jiraatu silaa Anaati dhufuuf si madaaluuf bar onnee ati onnee qabdu Onnee moo hin akkasii qabdu? qaba? Mana si hime. Fattaan onnee akkasii qabda dabeessa si beeka duuban deemta qofa. Duuban Onnee deemtan akkasii mana qaba, kiyya osoo intala beektu urjii deemee. qabdee urjii intala durbaa qabdeeti ganaa achi keessa teettee dubartii wajjin natti Dubartii dhaadatta. hojii gubbaa dhaabbatu dubartii hojii. Mee ati amma keetumaaf hoo saalfadhu mee namni maal siin jedha Ma- yoo dhiirri dubartii keessa taa'ee dhaaddatu Dhaaddatu, nuti dhiira dhaaddatu. dhiira akka Waan keenyaa bira nuti teennee dhiira bara sitti dhiira dhaaddatutti jirra dhiira akka teenna qabnee bara garuu ati fattaala nadhoo keessa teettee nadhoo nadhoo namaan jedha siyyuu nadhoon onnee nadhoo qabattee achi keessa teettee gara ol dhaaddatu hin agarta. Sarichi si hin agarta. Yoo ani akkasitti gadi si garagalchee abdii yoo an gadi si garagalchee mataa kee ha jecha Mataa jetti kana lafa si sama nimsiisin mataadha. anuu Mustafaa miti.